jalqaba gizee manaabo maallagani kafaltas naan jenne waama nagahumaan deeme suudii dhaqee dalaga dhuunse. Qaama kanarra uleeraan as duuba kana sidhaan mataa kana sidhaan uleena kana situmaan muddi kana sis ni dhiitan miila suphaa dhufatanii. Namatti ni taphatanii nama taphachuun isin jirti. Dallallee kanuma ijoollee taworri maallaqa haa ofii didees keessaa fuudhee deemini bakka biraa geessin si taphatan. Isaanis hin deemtu jaanii akka kana deebuufi hin keenyu jaanii boodarra isaan uleennatti jabeessinaan qarshii 20 hafata. Naas manii yeroo duraatiif buusi jaanii dawwali jaanii warra keenya irratti dawwale hin qabnu jaanii waan seeqanne nu hin qabnu jaanii sanbota natu manii alaas dallaalli jupeedoo qabiraa seeqanna fuudhanii taphataniiti. Jalqaba gizee manaa bahu maallaqa ni kafaltas naan jenne waamuun nagahumaan deeme suudii dhaqee dalaga dhuunse. Sanuun ni jirti jee itti yaanne gizee manaa bahu.